Warra manaa. Yaa warrana. Warra manaa. Oi, Akkam jirtu nagumaa? Nagaa keeni obbo Tooba. Nagaadha isaa galatu. Nagaa goontaa galatuunoodha. Maali manuma keessaa gadi ba'uu dadhabdanii? Qorra akka kanatti nu cuunfaa bulee kunoo ijoolleen abidda bira ciisaa bulteetu kunoo duunee anaaf isheen wannoo taane hojii himna. Taame. Maali? Edas akka kanatti wanni hin bulle. Eh. Dhumne irra jirra abbee maali inni baranaa waa maddaati. Nagumaa ree obbo Qacine. Nagaa gooftaaf galanni haa ta'u. Maali Qacine hin argamtu maali? Maali obbo Tooba maali hin dubbatu sasi'anaa guyyaa madiimaa manoola. Maal nagumaa ree fayyaadha nagaa keetii? Maa inni isinii akkuma nama muudii baree nama hin dubbiftan ofiyyoo muudii barateera. Maali muudii inni jedhan kun maali? Muudiin maaleesoo wannoo dhanka. Maali nagaa si gaafadhe mini maal malee barbaadde? Obbo Tooba keessumaa immoo ani manaa kee fayyaadha. Nagaa keeti fayyaadha waan tokko waan rakkattu hin qabdu. Inuma jiraanna inuma qabbaneeffannee yaadnee dhumna saanas hin elmanna jabbootanas qabna harreenas qabna waan nutti bade hin jiru maal? Dhugumayi. Dhugaa. Gaariidha nuufis hippoon nuuf bishaateera. Hibboo maal ammayyuu hibboo ma nyaattusin? Maal goona ree dheengadda goodarree muka lama fiddeetti hin bulle. Eh. Amma kunoo gaa kunoo har'a qursii nyaanna erga hippichi dhufe. Maal hiyyumni kee kan bara baraa ta'e maal naman taatu ati maal deegaan kun maal? Mee taa'ame buna nuuf tasa godhani. Maa inni tas godhan hin jiru yoo ta'e hin jiru maa inni tas godhan? Buna tasnu sussuke. Yee sussuke. Yaa. Mee buna tasnuu godhi mee buna jedhama fiddee nu buusi mee haala irri. Dhiisaa nana riifadha karaan deema maali? Kaateetti. Hiraamee. Oo. Attami ijoollee kee xiqqaan gurgurtan naa inni dhufe attami hin gurgurattu ijoollee kee. Egaa qullaa jirti kaayoo iyyaasumatti fiddee fuutee waan taate malee. Maa inni qullaa maali? Booddee rakkina hin qabu mari'anna rakkina hin qabu. Mee sussukeen mari'annee waan yoo ta'an akka. Nama attamiin hin jabaanne? Saawi kee meeqaa? Saawillee gaa maal homaan jedhu sa'i jira sa'i. Egaa mucaan koo reefuma nama waggaa 12 wayiiti kaatinnoodha waan jeema. Maal xinnoo nama waggaa 12 maali biyyan bushuututti kennani maal nama waggaa 12 attamiin xinnoodha jettaa? Maal iddoo dhala hin qabne mattam akka jetta dhalli koo dhaluma kooti maali yoo xinnoo ta'e xinnoodha naaf. Maal dhalli kee cinqiinsaa sareenu dhala qabdi. Mosiyaa gosa obbo Tooba qe'ee koo irraa deema isa na goruu dhuftee hajooftitti. Maali duruu hiyyeessa ijoollee isheen ergatu abbaa manaa isheen ergatu dubartii isheen ergatu ciqicciqii barbaada. Maali yaa Waaqayyo maali yaa Waaqayyo maali yaa Waaqayyo maali yaa Waaqayyo. Waaqa waamin akka malee isa siyyoomse hin hojjettu cabsite hin hojjettu qotte gombisaan naaf du'an hiriyaa keenya gombisaa dhaabee akka arge fashaffayu daa'imni koo har'a caammaa isaan kaasan suufii isaan uffatanii taajuratta maal maal seete see kan iyyumatti fidee ijoollee qullaa deemsisee abidda kee bullatta maal abidda kee bulta abidda kee siyaa bushu Yesuus Kiristoos siyaa ifatu. Maal amma mee ituma bu'anii ta'e maka'ee kenneera ta'e mucaa koo halkan lamatti ajjeesa. Eengadda kan obbo Shaakuraa fa'aa akka kana kennanii yeroo isaan waanii ta'anii gaa guyyaa lama gogaarra bushanii citti lugguciin nyaatte jedhamini yaa sussuke maalan kanan dhala koo kennu moosiyaa ifatu darbi barbaaddan. Maali silaayyuu dhala keenya hin kenninu maal hin maraanne waa'ee maaliif hiyyuma keenya hin jiraanne malee waa'ee mucaa keenya kennuu hin kenninu maal garaa koo kee jala bulu malee daaricha kee bullee bara dabarfanna malee waa'ee mucaa koo kennuu hin kennu ani nan maraadhe harma koo gaawwatiseen guddiseen afaan ishee wantoota garaa garaatti funaaneen guddifadhe hin barbaadu hin kennu mucaa koo irrattan du'a malee ati anaa ati kenninaan mucaa koo mana nan gasii dhiisa jireenya nan gasii dhiisa malee maal qabda iyyuu hin fagaara kee malee maal qabda tilmayyuu. Fagaara kee araban dhiira immoo narra jiraatta immoo yeroo riyyaan kee qotee midhaan gashee buna gashee yeroo waan adda addaa godhe dhuguma immoo nutti warrisiifta ganaa na fudhatanaan iyyuu hin jette akkana haasofte. Dhiisi maaloo dhareeti dhiisi bakka dhiisi dhiisi. Sii kan natti warrisiisu na maal itti haa mucaan kennaa. Halkan bokkaa hin sodaadha. Yoo barfaasaan dhufe dhimmuu manaafan bokkaa sodaadha. Yoo duunni eegungummii dubartii anaaf haduudiya sodaadha. Maal yaa Waaqayyo, yoo lafti bari'e liqii namaaf hin sodaadha. Nan gubadhee kanattan gubadha. Yoon ayyaana gircaa fuudhuu dadhabe yoo bakkee kee deemeen gogorrii qabee fida. Maal amma maal maalan godhen mani yaa sussuqe maalatti dabartam. Baroon darba baroon darba. Ah. Boriis boriis inuma darbatta inuma darbatta inuma darbatta tu dhudhu nu fuudhee darbeera. Maal amma sichumma maal koo tafe? Lafee gogaa ta'eera amman maaltu natti tafe? Ha? Qalteera nyaattaa? Maal gochuuf ammas? Dhuguma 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 daa dubartii abbaa birrii qabu namarraa fudhatachuun dhuguma daa. Sirrii birata maal si gabbaa? Ha? Waan barbaadu guuteef sirraa birata. Maal godhu ufa golfoo fi keena wajjin ciisuun? Boolla ciisa tokko gooftaan si'a ifatu. Natti irra kaa'ee hin kaasu durii. Obboleettii koo kun burseen natti hin deettii yaabbee durma durii. Ani sonnoon ta'e malee maali dubartii nama horii qabu fudhata namarraa jedhu. Garuu gooftaan Yesuus jira ka mana isaa gooftaan Yesuus jira. Maali maali waan godhu. Waaqayyo isaa dhalichuma natti naqe nas wayi maali rakkina koon arga maal godhan moroo kana ganna kee amma ijoollee 11 kana eeyattan guddisan man kan biyyaa du'a faakki afrata sakaa waa tokko tokkotta hankoo akka namatti raamajjiin ishee yaati maalan jedhama kana jedhe maaliin guddisu mana barumsaan nattumaa wayyaan uffattumaa hin fuutumaa ah. Bakka kaanee gargar deemna numan deema karattan deema amma Boorana gara Booranaatti ol baafnee waan an godhu hin qabuuti. Gara boollaayyuu dhaqi maalan godha Boorana dhaquu kee garuma boollaayyuu dhaqi sabaranaa. Dubartii ajooftuun as ajjeesan deema amman sin galaafadhaan boosii haa galaafatu abbaan sabaa. Mootii haa galaafatati kottu bunne haa dhaqi. Fayi dubartii tortortuudha. Narraa kaan kee moo qabi an zariin koo zarii badiifin. Sikiyaana qummatu ani ijoollee keenya waame gudii kee si agarsiisa. Ee jedhi kaa nagaatti tole anoo deemeera deemeera ka'eera deemeera deemeera akka. Amma maal amma na dhaabdanii maaliif ol loltu? Maal kun maal fayyadamma? Egaa akkas hin jettanis mini namni dhala namaatti darbu hin jiru. Kottaa medhiisaa birriima 50 50 isinii kenna. Ishee durbaas ishee dhiiraas naa kenna. Hojiin mana kee baay'ee rakkisa isheesi. Anaanis alaas mucaan kun na gargaara. Iddoos nan kennaafi sirees nan kennaafi uffatas nan kenna wayyaas nan bitaa. Egaa waan rakkattu hin qabdu dhiisaa darbaa naasayina namni dhala isaa laaleetu waa namaa godha ijoollee isaa laaleetu borii isaa fedheetu ijoollee namaa miidhuu dhiisa maal ana daggeedha dhala namaati nama guddaadhanii maal sichi jaarsanii amma maali maaliif akka jettu mee kottaa dhiisaa naa kennaa ijoollee na mee dhaqeemanii naa gargaarani anis nan gargaara jechuun adaraa malee yaa obbo Qacine akkas hin jettanis mini. Gaagaraa kootti buutaniittu maal godhu. Mee taa'ee soonaa obbo Tooma. Taa'ee obbo Tooma amman amman aarii guddaan qaba. Waan guddaa natti dhaga'ama. Hamma yeroo dubartii anatu gaafa sana ijoollee baay'ifnee dhalshinuu ilaallee waanii goonaa dheeroon mariisisu maal karaa koo xiqqataa'oo hinuma dhallaa maal dhala waaqa guddisaa karaa waanii taane maal godhan egaa mee taasin beeluma haasofna. Maali ammas waan balleeni maali dhalli gaariidha gaariidha ijoolleen gaariidha gaariidha. Maal amma dur ishee mata fayyada hundi keenya amma ofii maa wajjennee fayyinee mana ijaarrannee fuunee amma ampeestii taane jiraachaa irra maali naman nama hojjetaa abbaa cabsee hojjetee iyyuu bagiyaa nama obbaasa malee maali eewni dhaala abbaa argatu eewni mana abbaa keessa ba isaan jedhanis mini hin jiraatti ijoolleen keenya isinis hin jiraattoma. Hin jiraanna jiraanna maal godhan egaa rakkattee waanii taatee waan jiraattu deemanii maal godhu deemamee dhalli koo kee fayyaadha hima dhalchi. Inuma dhalti yoggaa bultoonuma dhalti karaatti naafetti. Edaa gabaal godhu ree kanumaan gubannee wannoo taane har'ammoo kunoo jirrayyuudha kan galanni isaa badiin waayyuu hin taane kan ciniinnee bullu qabna. Egaa mee sammaama mari'annee isinitti himnaati booddee deebi'a. Haa ta'u gaa 10 man deebi'a mee nagaa turaa gaa manni kee amma na fayyaa mana nagaa ta'u adaraa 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 yaadu akyaa naa qabadhaati isa dubartiin jettu miniiti isinis yaada dubartiin buloo maali.